Haa uummata gaagaa dadhabne. Maal jedhe? Uummata hattisa mormonni kiri. Waan isan galchine haasaa horsentu horsina nama san hojjetan kun beeta. Yaa wallah. Waan isan galchine maal gochuu? Raasin laayee baat nuuri obboleessa koo waa'ee namaa waan hojjettu. Uummata hattisa maal uummata hattisa. Du'uu hidhadhuu yaa. لا حول ولا قوة إنا بالله راجعون. Maal si godhe? Haa jiraatu. Du'uun hedduu naan jedhe tokko as jala dhufe. Subhaanallah, maal abboo, maal jalaa balleesse? Haga nama rabo. Maal abboo haa ate jiraatu. Ilmi namaa hagana gahee maal abboo mina adaffa ennaan waan sirraa godhu jira. Awkeeroo. Jira. Awkeeroo haa dirqaa jenna. Abshir, maybe ልትቀድመኝ ትችላለህ። Na qaddamuu dandeetta. Si shanya'ee dhufaan. Wallaahi asaasina ilmi namaa. Si shanya'ee dhufa. Kottu mee, kottu obboleessa koo, naawta baalagee. Si shanya'ee dhufa inshaallah. Haa gabri si geessee duubaan dhufa anillee waa afnaami marti kennaa karama sayyaana. እሺ inni nagaa jiraadhu sishaa. Thank you so much. Amin, marti keessanuu jiraadha. As jala teennee nama isin qeequ block godhi. Wallaahi nama block hin godhin, rakkoon qabu. Namni waan ofii dubbatu maftii qaba. Yaa'u miitima, yaa'u miitima godhaadhi. Amana dawwalta. Eenyu? Umrii dheeradhu. Maal nu godhe? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Itti jiru gaarii jirtu jira. Wallaahi salaam nuu jirra. Shaati jiraan walumaanuu. እሺ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Annaa isinin jedha. Aamin, aamin, aamin. Isinillee umrii dheeradha. Keeyri yaada ami ana isinin jedhe. Istiin isinitti hin baay'atiniti. Mataa isin hin quuqini. Keeyrima, keeyrima haasaa. Keeyrima, keeyrin isin haa qunnamtu, keeyri haasaa. Keeyrima dubbadha. Maal rakkoo qabaa miti. Waa kafaltanii miti. At kafalubbata ምን ችግር አለ? Maashaallah bilee bitte. Maashaallah jettee ola darte. Siifis keeyrii, anaafis keeyrii waan ta'eef. Aamin. ስለዚህ Namni kun hin jiraati. Jirra wallaahi, maal taa'ettaniit ganaa jiraanna waggaa 100. Wallaahi rabbi umrii nu haa dheeressu. Inshaallah. ገና ስንት ነገር ሰርተን ገና ስንት waa meeqa haruun qabna yoo rabbi umrii nu dheeresse. Yaadamee qaba ilmi namaa kun. Kanaaf yoo rabbi umrii si haa dheeressu jedhamee ana isinin jedhe, homaa isin hin godhu, homaa isin irraa hin hir'atu, አይቀንስም። ስለዚህ አሚን እንላለን። አሚን nu jenna. Soddaa nagaa nagaa. Wallaahi fiilmi dalagimee ምን አይነት ፊልም? እስቲ fiilmi dalaguu jedhaan mashaa waasoyinee ምናምን jira mire. Dirqama xiqqoo waatu dhadhaabate fiilmi keenya ka diyaaspooraa sanitti isinii fufsiifna. Wayyee taatuma itti fufna. YouTube keenya deemaa laala. Is takka takka waa'ee haala yerootii wal ምናምን jedhu isinii haasaa jedhuun jedhuun dammoo diraamaa keenya isinii dalagaa eenyu jechuudha. Fiilmi dalaguu jennaan chiikota itti soqaa jiru, ijoollee shamaraa illee hirmaachuu qabanii. Yoo warri Faransaay keessa jirtan kunniin illee keessaan kennaa kennaa hojjechuu qabaattan qabdan jiraattan. Haalli asixoo aartii, dandeettii aartii warri qabdan, hojjechuuf bakka haala mooraalii qabdan keessaan nu dubbistanii keessaan nu dubbisaa haa jedhan. Diraamaan sun dhumarratti das jedhaa. Ganaan sun ne bara next አለ, next part three, part four ምናምን jedhee deema waan ta'eef aadaa haalumaan ashaashaalaa deemna jechuun fooyyessaa fooyyessaa deemna. So warri hirmaachuu barbaadda, warri biyya kana keessa jirtan Sagalee aartii dandeettii aartii. Hirmaadhaa. Asabku garuu yoo akkana jedhe gaafa diraama chigii ምናምን ashiita waliin dalayi. Ajandaa ajaa'ibaa ta'a. Uummata beeksisni nama keenya irratti baratamne malee maqaa rakkoo dalagaa. Maa sun normaal harin beeka. Gina ajandaa akka ta'u hin beeka. Isa keessatti rakkoon hin jiru. Ani achi hin jiru. Maal godhe? Namaan goone. Oh, ifatanii bar. Anaan miidiyaa kana kana obsee ibsaa ibsaa maakii ibsaa maakii, maasha Allah. Anatti nama namni akkaan talkanii guyyaa isin irra haasa'u, wallaahi billahi. Nama tokko tokko yoo maqaa kennan kaasne kan ajandaan isaa waliin kaanitti jira isinii galee. Anchi fajri gaafiif deebii si gaafadhaaf si eegaan jiru isaa maal si dubbisee ለምንድን ነው ያልደወልሽው? እየጠበቅኩሽ አይደለም እንዴ? Hi ብዬሽ አልነበር? Gaafiif deebii YouTube irratti uummanni kun si gaafate. Fajriin keessaan dubbisu osoo ka mormoru ka horhoraa namu waanuma beeku dubbataa dhiisa. Namu hagumatti mul'atee si waa siin jedha, haguma yaaduun jira miti. It's okay, that's normal. That's normal, guys. This media amma isaanii rakkoon hin jiru. Way ibsaa. Wayyi wayyi, anchi maasaa naan deebise. Maalan dawwalagaa, wallahi busy ነበርኩኝ እንጀቱ ስራ ላይ ነበርኩኝ። Sheegaa tureera naan sanirraa guyyaan an riftii jiru. Deemee laalee gaaffii jara laaleen kolfaa oole. Ani gaafiilee hedduu baasee kan biraallee yoo hin jiraame an keessaa jaa waan safuu gaafii wayita nama gaafatan waan safuu illee si gaafatan ta'e ችግር የለም. Waan safuu, waan safuu cabsu sin gaafadhu, just normal gaafii kaannin keessaa baasee. Ayyee rakkoon. Sa'aatii meeqatti booddee keessaan haasofna bakka. Amma dandeettaa amma firiidha. Amma firiidaare wallahi qoy wantini nanna dhabaara waa dhugeen kaa. Buna danfisataara. Yoo firii taate natti himi, bakka har'aan bor ta'ee guyyaa tokko keessaa yookiin borillee ta'e borillee bareeda. Ayyee bakka booda sa'aatii meeqatti naa bilbilee, sa'aatii 10tti. Amma nu bira sa'aatiin 9, sa'aatii tokkoon booddee. Ayyee ishee. Namoota akkaan YouTubeii irratti isin affeeruu barbaadan commentii jalatti naa barreessaa, rakkoon hin jiru. Maraa isinii waamee isinii gaafiif deebii isinii gaafadhaan hin jiraa fi gosoota Oromoo keessaa ta'ee nama nama kolfisiisu ta'e. So miidiyaa YouTubeii irratti isinii dhiyeessina. Saaya zero. Naan galli gaafiin kee. Maakiin waffeerii. Maal gaafattan? ምን ነው የምትጠይቁት? Gaafii sila an deebisee isinii gaafiilee addatti gaafii gaafadhaan yoo Zamaanu yaa zamaanu ትክክል. Zammaanoo. Zamaanu ትክክል ይመስል. Yaadni aboo baga naa fidde. Zamaanu. Ayyee isinii fida. Wallaahi qabadhee isinii fida see lattafa. Zamaanu ትክክለኛ ሰው ነው። ምን Yaa በጣም itti isinii qabadhee dhufa. Mucaan nama kolfisiisuun asiin sadii argateera. Zammaanu zammaanu saa kan amma nama hin seensifne teennaa haasa'u jirra. Wayita namaa nama qabu, wayita nama seensisan qaba. Yaa. Isinii fida akka Allah hin dubbisee isinii fida. Eelsaan eenyu? Eelsaan beektaa? Hin beeku. Eelsaa fidii. Saa What is Eelsaa? si bira gana saa 21, 20. Diidan. Magrib namu bakka. እሺ. Giiftii Jimmaa jedhaan uummata irra. Shantamii ibsishaadhuma keenya. Adu. Waay, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maa ibsishaan hin qabdaa? Egaa alhamdulillah. Kam? Si ta'uun barree ture. Si ta'uun barree ture siin jedhu. Rakkoon jiru maal laaltee hin argine? Sin barre. Wallahi si ta'uun barre. Maqaa tolche kan maqatee. Akkaawuntii biraa seete? Na taphachiistu. Taphattaa ibsishaan. Maal? Maaltu